Odojo filannoon amanamaan hariiroo biyyattiin dhaabbilee idil addunyaa waliin qabdu fayyaalessaa fi bu'a qabeessa taasisaa jedhame. filannoon marsaa torbaffaan bara kanaa gaggeeffamu bu'uura dimookiraasii cimaa waan jiruuf nuuf qaama bakka bu'uu filachuudhaafis qophoofneerraa jedhan jiraattonni godina Qeellam Wallaggaa. Oduu maddeen alaa keessaa marii US Ameerikaa waliin mari'achuudhaaf aangawoonni Iraan Qatar dhaqan. Ashama akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromootirraa oduu sa'aatii kanaaf qabannee isinitti himnaati. Oduu sa'aatii kanaa dursaa kan isin waliin turu ani Sisaay Soorachaatii nu waliin tura. Sochii duulana filadhaa paartiin badhaadhinaa Finfinnee Addabaabaayii Masqalaatti gaggeeffameen waltajjii kana irratti miseensonni fi deeggartoonni paartii badhaadhinaa kumaatamaan lakkaa'aman argamaniiru. Sagantaa kana irrattis ergaa kan dabarsan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee paartii badhaadhinaa paartii waadaa ummataaf galee gochaan dhugoomsaa jiru ta'uu ibsaniiru. Filannoo waliigalaa torbaffaa lammiileen Itoophiyaa filannoo qofatti akka amanii fi sirna dimookiraasii ijaaruu akka danda'an addunyaatti kan itti agarsiisanidha jedhaniiru. Filannoo marsaa torbaffaa lammiileen Itoophiyaa qofti kan akka amananii fi sirna dimookiraasii cimsuudhaan cinaattis hariiroo idil addunyaa cimsuu keessatti shoorni qabaatu olaanaa akka ta'e himaniiru. Filannoon kun akka hin milkoofneef qaamoleen baandummaadhaan tajaajilaa jiraachuu kan eeran Aadde Adaanech haa ta'u malee uummanni baay'een galmaa'ee kaardii filannoo fudhachuudhaan diinota kanneen qaanesseeraa jedhaniiru. Paartiin badhaadhinaa filannoo waliigalaa torbaffaa yoo injifate waadaa ummataaf galee dachaadhaan kan dhugoomsu ta'uus ibsaniiru. Filannoo dimookiraatawaa hariiroo dippiloomaasii Itoophiyaa kan cimsuudha. Filannoon amanamaan hariiroo biyyattiin dhaabbilee idil addunyaa waliin qabdus fayyaalessa kan taasisuudha. Filannoon amanamaan waltajjii idil addunyaatti Itoophiyaan caalmatti Afrikaa akka bakka buutus kan dandeessisuudha jedhameeti jira. Ababaayyoo Kafanii. Filannoon waliigalaa torbaffaa wiixata dhufu lammiilee Itoophiyaa miiliyonotaan filatamu boqonnaa haaraa seenaa siyaasaa fi hawaas dinagdee biyyaa kan saaqudha. Milkaa'inni filannichaa adeemsaa fi sirna dimookiraasii biyyattii kan cimsuudha. Hayyoonni Inistituutii dhimma alaa filannoon dimookiraatawaa filatamu kun hariiroo dippiloomaasii biyyattiis daran kan cimsu ta'uu ibsan. ትክክለኛ መንግስት የሚባለው በህዝብ ይሁንታ ያገኘው በህዝብ የተመረጠ መንግስት ነው። mootummaa sirrii kan jedhamu mootummaa uummataan filatamedha. Kanaafuu biyya keessattis haa ta'u waltajjiilee idil addunyaa irratti fudhatamummaa argachuuf adeemsi filannoo siyaasa damdameessaa fi paartileen hedduutti hirmaatan murteessaadha. Kanaafuu filannichi gama dippiloomaasiin fudhatamummaa jiru dabala. Mootummaan uummataan hin filatamne waltajjiilee idil addunyaa irratti fudhatamummaa hin argatu. Mootummootni fi dhaabbileen addunyaa mootummaa uummataan hin filatamnee fi fudhatama hin qabne waliin waliigaltee raawwachuu hin danda'an. Deeggarsa faayinaansii taasisuu hin danda'an. Haala siyaasaa addunyaa daran jijjiiramaa ta'ee fi keessa jiru kanatti faayidaa biyyoolessa Itoophiyaa mirkaneessuuf tarkaanfii fi hariiroon dippiloomaasii gamlamee fi gameedduu murteessaadha. Filannoon filatamuuf jiru kun haalota jijjiiramaa addunyaa kana keessatti faayidaa Itoophiyaa gama dippiloomaasiin mirkaneessuuf bu'uura kan kaa'udha. ኢትዮጵያ የምትታወቅበት የመልቲላተራል ዲፕሎማሲ ወገኖችን የዲፕሎማሲ ወገን የማብዛት የዲፕሎማሲ አጀንዳን የማብዛት ያ ፍላጎቱ አለ ማለት ነው።
Itiyoophiyaan hariiroo dippiloomaasii gam hedduutiin beekamti. Biyyattiin fedhii firaa fi ajandaa dippiloomaasii baay'isuu qabdi. Dhimmootni kunniin filannoo kanaan baay'ee wal qabatu. Yeroon keessa jirru haalli qabatamaa addunyaa fi hiriirri siyaasaa kan itti jijjiiramaa jirudha. Ta'iiwwan idil addunyaa galmaa'aa jiran ammoo hiree Itiyoophiyaa kan murteessanidha waan ta'eef nuti akka lammiitti tasgabboofnee filannoo kana milkaa'inaan filachuun keenya gaaffilee ummataa deebisuu fi ganfa Afrikaatti humna Itiyoophiyaa cimaa uumuuf akka dandeessisu hubachuun ni danda'ama jechuudha. Filannoon amanamaan hariiroo biyyattiin dhaabbilee idil addunyaa waliin qabdus fayyaalessa taasisa. ዲሞክራሲን ማስፋፋት የዲሞክራሲ ባለዎችን ማስፋፋት የህዝብ ተሳትፎን ማሳደግ የመልቲ ፓርቲ ፖለቲክስን ማሳደግ ዲሞክራሲ ደጋግሱን hirmaana lammiilee guddisuun sirna paartii hedduu cimsuun siyaasa walitti bu'insaa fi waldhabdee irraa fageessuun murteessaadha. Dhaabbileen idil addunyaa akkas barbaadu waan ta'eef filannoon fudhatamummaa mootummaa guddisa. Mootummaa uummataan filatame waliin hojjechuu diduu hin danda'an. Mootummaan karaa seera qabeessaan uummataan filatame bu'uurri isaa uummata. Kanaafuu filannoon karaa amanamummaa qabuu fi amansiisaa ta'een dhaabbilee faayinaansii idil addunyaa waliinis akka hojjetuuf baay'ee fayyada. Filannoon kun Itoophiyaan waltajjiiwwan idil addunyaa irratti caalmatti Afrikaa akka bakka buutuu fi sagalee ardichaa taatus ishee dandeessa. የአፍሪካ ወካይ ድምጽ መሆን ነው። Sagalee Afrikaa bakka bu'u ta'uudha. Yeroo baay'ee Itiyoophiyaan bal'ina lafaa fi baay'ina ummata qabduun akkasumas muuxannoo hariiroo dippiloomaasii biyyoota waliin qabduun waltajjiilee idil addunyaa Afrikaa bakka bu'uu ni dandeessi jedhamee yaadama. Fedhiin sun jira. Kanaafuu filannoon kun fedhii san dhugoomsuuf ga'ee olaanaa qaba jechuudha. Filannoo hiree fi egeree gaarii biyyaa fi lammiilee murteessuu kana milkaa'ina olaanaan akka filatamu ga'een lammiilee murteessaadha. Qophii filannoo duraa bara kanaaf fooyya'aa ta'uu isaatiin ijaarsi sirna dimookiraasii biyyattii guddachaa dhufuu agarsiisaa jedhan paartileen siyaasaa ETV Afaan Oromoo waliin turtii taasisan. Filannoo waliigalaa torbaffaa wixata dhufuu adeemsifamuuf hawaasni hundi guyyaa filannoo ganamaan bahee paartii naaf ta'a jedhu filachuun mirga dimookiraasii isaa fayyadamuu akka qabus dhaamaniiti jiru. Heeran Silashii. Ijaarsa sirna dimookiraasiif filannoon lafee dugdaati. Filannoon lammiileen mootummaa isaan bulchu kan ittiin filatan waadaa uummataaf mootummaadha. Filannoo waliigalaa torbaffaa wiixata dhufu caamsaa 24 filatamuuf gama hundaanuu qophiin taasifameera. Paartileen siyaasaas sagantaa isaanii uummataaf dhiyeessuu irratti argamu. Gama hundaan filannoon bara kanaa kanneen darban irraa fooyya'aa fi dirreen dimookiraasii kan itti bal'atedha jedhu paartileen morkattoota. Karaa gartee boordii filannootiin akeekni itti deemamaa jiru baay'ee fooyya'aadha. Gama tokkoon dijitaalaayiz godhuun rakkoo ummataatii fi paartileellee ni xiqqeessan gaafii gaafatamuu akka duraatiif yoo waliin ilaaltu saffisaan deebisan itti fayyadama gartee miidiyaa fi riisoorsii biyyaa keessatti illee boordiin filannoodha hojiin hojjechaa ture baay'ee gartee ka galatoomfatamu miidiyaa nuti akka paartii bilisummaaf walqixxummaatti sagantaa 216 nu kenname televiziyooniidha raadiyoodhaa fi gaazexaa irratti mara isaatu otoo tokkoon dabarsin itti fayyadamaa turre hanga amma ga'utti jechuudha. ጅማሮ በጣም ቆንጆ ነው። Jalqabbiin isaa baay'ee gaariidha. Filannoon waliigalaa torbaffaa kun kan duraan argineerra baay'ee waan gaarii qaba. Filannoo bara 2013 irra inni kun karaa baay'een fooyyee qaba. Lammiileen kaardii filachuuf isaan dandeessisu fudhatanis sagaleen isaanii murteessaa fi biyya kan ijaaru ta'uu hubatanii guyyaa filannoo dammaqinaan filachuun mirga dimookiraasii fayyadamuu qabus jedhu. Filannoon fedhii uummataati. Fedhii uummataa waan ta'eef uummanni kaardii fudhatee caamsa 24 eegaa jira. Guyyaa san fedha ofiitiin uummanni mootummaa filataa jira. Amaanaa waggaa 5 kennaa jira. Kanaafuu uummanni caamsa 24 bahee sagalee ofiitiin mootummaa ofii filachuu hin danda'a. Paartii barbaadee filachuu hin danda'a. Kun fedhii uummataati. Filannichi karaa naga-qabeessaan akka gaggeeffamuuf namu hirmaannaa isarraa eegamu gama barbaachisaa ta'een gochuudha. Seera filannoo san eeganii akkaataa sirna filannoo saniin deemuun barbaachisaadha. Buufata filannoo saniin akkaataa seera jajuun warri nageenya eegsisan irraa fagaatanii argamuun barbaachisaadha. Namoonni immoo waraqaa filannoo kana fudhatan gadi bahanii guyyaa san mirga isaanii itti fayyadamuun barbaachisaadha.
Keessumattuu biyyoota sirni diimokiraasii guddinarra jiruuf filannoon dhimma murteessaadha. Olaantummaa meeshaa waraanaan osoo hin taane olaantummaa yaadaan akka wal dorgoman taasisa. Filannoon aangoo lammiileef kennuun lammiileen akka murteessan taasisuun dabalata. Dirreen siyaasaa iftoomina akka qabaatu taasisuun ijaarsa sirna diimokiraasii keessatti gumaachisaa guddaadha. Egaa bu'aa filannoo sanii fudhachuun deemsa diimokiraasii kana gabbisuuf aadaa kana babal'isuuf barbaachisaadha. Filannoon booda haala jiru fudhachuuf qophaa'ummaa ni qabna. እንግዲህ ምርጫው አሁን አጭር ቀን ነው የቀረው filannoo kanaaf guyyaa muraasatu hafe nuti akka paartii tokkummaa biyyaalessa Itoophiyaatti baay'ee qophoofneerra kaadhimamtoota keenya dhiyeeffanneerra duula filadhaa sirriitti taasifneerra baay'ee gaariidha dadammaqiinsi ummataas gaariidha filannoo gaarii ta'a jedheen abdadha. Uummanni haga danda'een abbaa naa ta'a jedhe sodaa tokko malee filachuudha. Filannoo kana keessatti sodaa tokko malee abbaa barbaadu bahee filachuudha. Mootummaan immoo tasgabbiif nageenya gartee guyyaa sanii torbee sanii eeguudhaaf har'arraayyuu kaasee gartee qooda leencaa qaba kana bayuu qaba jechuudhaan yaada. Imala ijaarsa sirna diimokiraasiif filannoon qooda guddaa qaba kan jedhan paartileen kunneen filannoon waliigalaa torbaffaa kun nagaa diimokiraataa fi haqa qabeessa akka ta'uuf hunduu tumsuu qaba jechuunis waamicha dhiyeessu. Filannoon milkaa'an jireenya hawaasa diinagdee lammiilee jijjiiruudhaa fi misooma waaraa fiduu keessatti gahee olaanaa qaba. Jiraattonni godina Shawaa Lixaas kaardii filannoo fudhachuudhaan karaa dimokiraatawaa ta'een mootummaa bakka nu bu'a jedhan filachuudhaaf qophaa'uu isaanii dubbataniiti jiru. Yerusaalem Shimallis. Imala ijaarsa sirna diimokiraasiif filannoon qooda guddaa qaba. Filannoon milkaa'ina jireenya hawaasa diinagdee lammiilee mijeessuu fi misooma waaraa fiduu keessatti gahee olaanaa qaba. Filannoo waliigalaa torbaffaa caamsaa 24 filatamuuf gama hundaan qophiin taasifamaa jira. Paartileen siyaasaa roga hundaan duulana filadhaa taasisuu irrattis argamu. Jiraattonni godina Shawaa Lixaa aanaa Meettaa Roobis kaardii filannoo qabataniin paartii bakka isaan bu'uu danda'u filachuuf qophaa'uu himan. Filannoon bu'uura diimokiraasii kan itti sagalee keenyaan hiree keenya ofiif murteeffannuudha kan jedhan jiraattonni kun paartii misoomaa fi nageenya eegalaman itti fufsiisuu danda'u filachuuf guyyaa filannoo eeggachaa jiraachuu dubbataniiru. Caamsaa guyyaa 24 sagalee koo kennee mootummaa na bulchuu danda'u, mootummaa diimokiraatii eeguu danda'u, mootummaa misooma fiduu danda'u, nageenya fiduu danda'u gaafa guyyaa 24 kaardii koo fudhadhee qophaa'een jira. Hiree biyya kanaa murteessuudhaa fi sagalee kiyya tokkicha paartii biyya kana ceesisuu danda'a. Dantaa kiyyaa fi fayyadamummaa uummata keenyaa ni mirkaneessa jedhee too amanu guyyaa sanatti filachuudhaaf beellama qabadheen jira. Gaafa caamsaa 24 ganamaan bahee siyaatiidhaan bahee yeroodhaan bahee sagaleen koo akka hin hafne sagaleen koo akka hin qisaasofneef kaardiin ani fudhadhe biyya kana ni fayyada jedhee kanan ittiin amanu mootummaa naaf ta'u filachuudhaaf qophaa'een jira. Mootummaan karaa diimokiraatawaa ta'een sagalee uummataan filatame fedhii fi dantaa sabaa akkasumas biyyaa eegsisuun misoomaa fi nageenya itti fufiinsa qabu mirkaneessuu danda'as jedhan jiraattonni kunneen. Guyyaa filannoos nageenyummaan filannoo akka mirkanaa'uuf gahee isaanirraa eegamu kan baatan ta'uu jiraattonni kunneen himaniiru. Guyyaa gaafa filannoo san akka nama dhuunfatetti qaamolee nageenyatiin addattis nageenya filannichaa eeguudhaaf eegsisuudhaafis ga'ee lammiin tokko taphachuun irra jiraatu akka nama tokkootti taphachuudhaaf nageenyicha eegsisuudhaaf qophaa'aa ta'uu koon ibsa. Nageenyummaa isaa eeggamee akka lammii tokkoottanis dirqama koo baadhee filannoon sun filannoo nagaa akka ta'u filannoo akka qabeessa fi karaa diimokiraatawaa ta'een sa'aatiitti eegaluu qabutti guyyaa sana guutuu ga'ee fi shoora narraa eeggamu ba'achuudhaaf qophii kiyya hunda xumureen jira. Filannoon sun akka inni qaqqabeessa ta'u gaafa sana sa'aatii 12 hanga 12 gaggeeffamu sana irratti sagalee keenya erga kennine naannoo keenyatti nageenyi waaraa ta'e akka inni jiraatuu fi hamma dhumaatti filannoon sun akka inni galma ga'u gochuuf tattaaffiidhaan hojjechuu qabna. Kanaaf ani qophiidha. Uummanni keenyas immoo akka ba'ee ganamaan filatee too'i waan isaaf ta'u filatee galu uummata keenyaa fi naannoo nageenya keenya irratti ciminaan murteessinee jirra jechuudha. Jaarraa kana keessatti biyya kan fayyadu filannoo haqa qabeessaa fi diimokiraatawaa ta'een mootummaa sagalee uummataan murtaa'uudha. Gabaasni kan waajjira kominikeeshinii godina Shawaa Lixaati. Filannoon marsaa torbaffaa bara kana gaggeeffamu bu'uura diimokiraasii waan cimsuuf nuuf qaama bakka bu'uu filachuudhaaf qophoofneerraa jedhan jiraattonni godina Qeellam Wallaggaa fi godina Horroo Guduruu Wallaggaa.
milkaa'ina filanichaatiifis gahee keenya ni bahannaa jedhaniiti jiru. Gabaasa waajjira kominikeeshinii godinaalee lamaan irraan nu gahee akka taanutti qindaa'e. Namni kan isaaf ta'u naa ta'a kan jedhu misooma kootti naaf fufsiisuu danda'a, mirga dimokiraasummaa koo na eeguu danda'a, aadaa koo na calaqqisiisuu danda'a, bakka na bu'ee na geggeessuu danda'a, jireenya fooyya'aa biyya kanaaf naa fiduu danda'a kan jedhu filachuudhaaf itti qophaa'ee jira. Nus sanuma keessaa akka hawaasa tokkootti itti qophoofnee jirra jechaadha. Biyyi yoo mootummaa jiraate malee qabaate malee jiraachuu hin danda'u. Mootummaa filuu jechuun nageenya, misooma itti fufsiisuu, dimokiraasii itti fufsiisuudha waan ta'eef as keessatti immoo dubartoonni immoo utubaa biyyaati waan taateef miila tokko dhaabachuu waan hin dandeenyeef misoomnis nageenyiif dubartootaan ala bakka ga'uu waan hin dandeenyeef anis maatiin koos sagaleen keenya murteessaa jecha filannoo keessatti sagaleen nam tokko murteessaadha. Filannoo jechuun immoo waan namaa ta'u waan jaalatan yookiin immoo waan nama guddisu waan guddinaaf ta'u filatanii akka inni lafa kotteen sana dhaabatu gochuudha jechaadha. Wanta biyya kana ceessuu danda'u, wanta biyya kana guddisuu danda'u, wanta dhaloota baruuf ta'u, wanta biyya keenya dorgommii addunyaa keessa gashuu danda'u waan nuuf ta'u filanna jechaadha. Filannoo marsaa torbaffaa kan adda isa godhu isa marsaa ja'affaayyuu adda ta'ee darbee inni kun immoo caalaatti kan adda isa godhu morkattooti yookiinis dorgomtooti ifaaf bilisa ta'anii ibsachuu keessatti hanga aanaatti hanga godinaatti gadi bu'anii of ibsaa jiru ifaaf bilisa ta'anii. Morkattootii kaleessa eengadda poosterii jiru laxxafatanii deemanii kaayyoo isaanii ibsataa jiru. Miidiyaa keessattis kan dhagaye kanuma ilaalchise yeroon kennameef yeroon qilleensaa nagaadhaan qilleensarra oolanii paartiin badhaadhinaas akkuma dorgomtoota kanaatti yeroo inni gaafannoo gaafatamee deebii kennuudha. Ifaaf bilisa ta'uunsaa kana nu hubachu. Kanaaf filannoon kun immoo yeroo geggeeffamu kan nu hawwinu jechuudha. Akka hawaasaattis akka dhuunfaattis kan nu hawwinu karaa nagaatiin, karaa tasgabbii qabuun, karaa jeequmsa tokko hin qabneeni akka inni nu geggeeffamuu fi karaa nagaatiin akka inni nuuf raawwatu hawwina jecha. Namni kaardii filannoo fudhatee guyyaa sana yaadatee kaardii isaa qabatee dammaqiinsaan bahee akka filachuu qabu. Namni hundumtuu beeka amma naa ta'a kan jedhu kaardii dhaqee akkasumatti hin furan naa ta'a jedhee nan filadhu nama tokko uummata dhaga'uudha. Lammaffaa immoo misooma kanaan dura calqabame itti fufsiisuu danda'uudha. Nageenyi immoo akka biyyaatti jechuudha. Nageenyi bu'ee namni misooma isaatti karaa nagaadhaan akka itti bobba'u. Namni hundumtuu maal barbaada? Bu'aa barbaada. Bu'aa mataa isaatii barbaada jechuudha. Jiraachuu barbaada. Kanaaf eenyu akka isaa ta'u kanaaf qophaa'ee kaardiin filannoo harka koo jira jechuudha. Anis maatiin koos ollaan koos ifaaf bilisaan nannee kaardii filannoo keenyaa fudhannee nama naa ta'a jedhee borna bulcha jedhu. Nama immoo anittaman hin ta'a jedhu filachuudhaaf qopheerra jira. Ani akka kootti kaardii filannoo kana fudhee yeroon kun yeroo ifaa kaardii kana fudhadhee mootummaa biyyaa ceesisuu danda'u. Na ceesisa borus aloota boruutti darba kan jedhu kan itti amanu ani qophiin godheedha filachuuf jechuudha. Akkaataadhuma nama tokkotti mirgaaf dirqama qabu irratti kaase mootummaa naaf ta'u qajeelfamaaf tarsiimoo sirrii ta'e kan qabate kan immoo biyya kana ceesisa jedhee itti amanu keessoo kootti yeroo ammaa kana eenyu wayya biyya kanaaf eenyu ceesisa eenyutus misoomaaf nageenyaaf sirna ijaaruuf eenyuun naa wayya jedhe ufii koo adda baafadhee qopheeffadhee jira waan ta'eef filachuudhaaf qophaa'aadha. Kanaaf sagaleen koo gatii qabdi jechuudha. Filannoon bara baranaa kuni haqa qabeessa, bu'a qabeessaa fi akkasumas dimokiraatawaa akka ta'uu fi sosochiin uummata keessatti jirullee waan salphaa miti jechuudha. Anis kana hubadheera. Kana hubadhee immoo kan irratti qophaa'aa jiru ta'uu kooti. Oduu filannoo waliigalaa marsaa torbaffaadhaan alatti wayita dabarru qamadii jallisii misoomsineerraa callaa gaarii argachaa jirraa jedhan qonnaan bultoonni godina Shawaa Kaabaa aanaa Sulultaa. Naannoo Oromiyaatti bara kana oomisha qamadii jallisii bonaa lafa hektaara miiliyoona 3.4 irratti misoomaa jirurra callaan kuntaalli miiliyoonni 100 fi miiliyoonni 63 ol akka eegamus ibsameera. Obsarba.
Itoophiyaan wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu fi birmadummaa ishee gama maraa kabachiisuuf imaammataa fi tarsiimoowwan hedduu baastee hojiirra oolchaa jirti. Imaammataa fi tarsiimoowwan kanneen keessaa tokko kan ta'e oomisha qamadiif xiyyeeffannoo addaa kennitee hojjetaa jirti. Bu'uuruma kanaan godina Shawaa Kaabaa aanaa Sulultaatti oomishni qamadii bonaa bal'inaan oomishamaa jira. Qonnaan bultoonni aanichaas gorsaa fi deeggarsa ogummaa ogeeyyii qonnaatiin isaaniif taasifame hordofuun misooma oomisha qamadii jallisii bonaa hojjetaa jiran irraa callaa gaarii argachaa akka jiran himan. Duritti amma namni suma takka oomisha ishiidhawu callaa gaariin argannu. Ammoo callaa bareedaa kana akkatti kan mul'atu kana gorsa ogummaa arganne kana gaafa oomishnu bu'aa guddaa nuuf qaba. Qotee bulaa keenya baay'ee jijjiiramuu danda'a, dinagdee hanca'uu dandeenya jechuudha. Kanaan duratti hektaara tokkorraa yoo baay'ate kumtaala 20 amma 23 argachaa ture. Garuu bara kana ogeessonni qonnaa halkanii guyyaa nu faana ta'anii waan karaa akkaataa sanyiitti fayyadamu qonna isaa durarraa kaasee hamma faca'u ga'utti nu faana dhaabbatanii erga facaafnee illee akkamitti akka dhugu hunda isaa erga nutti himanii amma yoo xiqqaate kumtaala hektaararraa kumtaala 41 ol hin arganne karoorfannee jirraa hin argannes. Ogummaa kana duraan hin qabnu bu'aa amma kanaan argannu amma garuuyyuu bu'aa amma kanan jennu kan nama gammachiisu kan irraa argachaa turre. Isa dura hektaaratti naannoo kumtaala 20 kana tan argachaa turre amma har'a garuu naannoo kumtaala 42 kan argachaa jirru. Itti gaafatamaa waajjira qonnaa godina Shawaa Kaabaa Hirphaa Addunyaa godinichatti bara kana qamadiin jallisii bonaa lafa hektaara 200,000 fi 33 ol irratti misoomaa jiraachuu himuun oomishni kuntaala miliyoona 9 ol ta'u akka eegamu ibsaniiru. Bara kana lafa hektaara 300 fi 33 fi 312 kan ta'u lafti qamadii jallisiin uwwifameera jechuudha. Karoora keenyarraa naannoo 100% 101 kan ta'u uwwisnee kan jirru ta'uu isaati. Oomisha miliyoona 9.2 arganna jenneetu kan eegu. Hoogganaa itti aanaan biiroo qonnaa Oromiyaa Bariisoo Fayyisaa Gamasaaniin bara kana naannoo Oromiyaatti qamadiin jallisii lafa hektaara miliyoona 3.4 ol irratti misoomaa jiraachuu eeruun kanarraas oomishni kuntaala miliyoona 100 fi miliyoona 63 ol ta'u akka eegamu himan. Bona qamadiidhaan hojii misoomsaa turre hektaara miliyoona 4 karoorfanne miliyoona 3.4 olii mirkaneessuu dandeenya jirra. Asirraa kaaminaan kuntaala miliyoona 163 ol eenna yeroo ammaa sassaabbii adda addaatti gallee miliyoonni 2.9 ol kan ta'u sassaabamee naannoo miliyoona 100 fi miliyoona 14 kan ta'u callaa callisuu dandeenya. Callaa guddistuuwwan adda addaa barbaachisu qonnaan bulaa keenyaaf dhiyeessuu irratti sanyiin xaa'oon keemikaalonni adda addaa kun irratti hojjetamee jira. Baay'ee sadarkaa gaarii keessaa kana cimsee jabaannee itti deemnee hojjechaa jirra. Godina Shawaa Kaabaa aanaa Sulultaa ganda Wareersoo Maalimmaattis misoomni qamadii jallisii bonaa lafa hektaara 2,156 irratti misoomaa jiru daawwatameera. Dandeettii diinagdee cimsuudhaan dhiibbaa alaa jala bahuudhaaf imalli haaraan eegalame mira hirkattummaa hambisuudhaan lammiileen hundi damee irratti bobba'aniin birmadummaa biyyaa kabachiisuun murteessaadha. Dhaloonni ida'amuu deeggarsa jala bahuudhaan misooma qamadiitiin hanga sirna dijitaalatti karoora biyyaalessaa biyya badhaate uumuudhaaf bu'uura kaa'aa jira. Hawwii Taaffasaa gabaasa itti aanu qindeesteerti. Jechi bilisummaa jedhu biyya tokkoof hiikaa kan qabaatu daangaa ofii eeggachuu qofa osoo hin taane cimina gola diinagdee isheen ta'uusaa ammallee kan yeroo kamiyyuu caalaa gochaan mul'achaa jira. Dandeettiin diinagdee wayita cimu dhiibbaaleen alaa dhaabbachuun biyyi birmadummaa guutuu ta'een carraa ishee fuula duraa murteessuu dandeessi. የአንድ ሀገር ትልቁ ጥንካሬ የአንድ ሀገር ትልቁ ሀብት ዜጎቿ ናቸውና Ciminni qabeenya guddaan biyya tokko lammiilee isheeti. Lammiileen ishee hundi gama dinagdeen eessa jirra gaaffii jedhu of gaafachuu qabu. Namoonni baay'een gama siyaasaa, seenaa, humnaa fi eenyummaa xiyyeeffannoo ni kennu. Kun rakkoo hin qabu waan gaariidha. Namni eenyummaa isaa, aadaa fi seenaa isaa yoo beeke bareedaadha. Garuu kun hundi daandii kan qabatu gama dinagdeen cimaa yoo taane qofa. Akka biyyaattis akka lammiittis xiyyeeffannoon gama biroon qabnu akkuma jirutti ta'ee gama dinagdeen bakka qabaannu dabaluu qabna. Jijjiirama diinagdee guddaa mootummaan ida'amuu fidee kaayyoon isaa hirkattummaa diinagdee cabsuun diinagdee cimaa ijaaruudha. Dandeettii biyyaa qindeessuun fayyadamuun dhiibbaa alaa dandamachuun diinagdee gooroo cimaa fi lammii ofitti amanamummaa qabu uumuuf bu'uura cimaa kaa'eera. አሁን ስንዴ እንደሚወራውና በመረጃም እንደምንረዳ ኢትዮጵያ በስንዴ በኩል አንደኛው ናለች። ወይታ አማገሩ ኢትዮጵያን ገመው ምሸቀመዲን ተቆፋታ ጅርቲ ገመ ቆናቲን ጉድና ኡላናቱ ጅራ ኢትዮጵያቲ ከን ሆጀተማ ጅሩ ዋና መራጅፈቺሱዳ ወንቲ ሆጀተማ ጅሩ ዋን ጉዳዳ ደሜ ዲነግዴ irratti hojiileen hedduu hojjetamaniiru. Dandeettiin biyyaan boonuu kan uumamu lammiilee hundi damee hojii irratti bobba'an keessatti shoora isaan ba'ataniin. እያንዳንዱ ሰው በግለሰብ ደረጃ በቤተሰቡ ደረጃ በአካባቢው
ኢኮኖሚካሊ namni hunduu sadarkaa dhuunfaan maatiin naannoon dinagdeen dhiibbaa uumuu qaba. Wanta sana dhugoomsuu danda'u irratti xiyyeeffatee hojjechuu qaba. Sana gochuu yoo danda'e lammiileen hundi hojii hojjetuutti kan ga'oomee yoo ta'u sadarkaa biyyaatti bu'aa inni fiduu olaanaa waan ta'eef akka biyyaatti bakka fooyya'aa ta'e ni qabaanna. ያለፈው 5 ዓመቱን የኢትዮጵያ ኢኮኖሚ እድገት ጦርነት ኖሮ ኮቪድ ኖሮ ምን ተብሎ ስቲል ኢትዮጵያ እያደገች ነው። waggoottan shanan darban guddinni dinagdee Itoophiyaa osoo waraanni jiru koovid osoo jiru hanga ammaatti Itoophiyaan guddachaa jirti. Amma kan dhageenyu guddinni Itoophiyaa bara kana Afrikaa irraa tokkoffaa taateetti. Kanaan dura Itoophiyaan guddoo turte irra deebiin gara guddina isheetti deebisuu ni dandeenya. Ilaalchi keenya sana irratti xiyyeeffachuu qaba. Birmadummaan nyaataa guutummaan guutuutti deeggarsaa fi bittaa alaa irratti xiyyeeffatee ture wayitaa ammaa biyya keessatti gosoota oomishaa garaagaraan bakka bu'aa jiru. Baankiin biyyaalessaa oomishaaleen gara Chaayinaatti ergaman eeyyama alergii daldala baankilee hunda irraa akka argatan eeyyame. Hirmaannaa Itoophiyaan daldala alaa keessatti qabdu caalmatti cimsuudhaaf dorgomtummaa cimsuudhaaf fi ergitootaaf haala mijataa uumuudhaaf oomishaalee gara Chaayinaatti ergaman irraa dhorkan kaa'amee ture guutummaatti ka'uusaa baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa beeksise. Kana dura waliigalteen mootummaan Itoophiyaa fi Chaayinaa taasisanii turaniin oomishaaleen gara Chaayinaatti ergaman eeyyama baankii daldalaa qofaan akka argatan murtaa'ee kan turedha. Ibsa baankiin biyyaalessaa baaseen dhorkan kuni guutummaatti ka'uu murteessee jira. Haaluma kanaan guyyaa har'aa irraa eegalee dhaabbileen oomishaa gara biyya Chaayinaatti ergan sanadoota guutuu qabatanii baankii eeyyama qabu kamiyyuu deemuudhaan keessummeeffamuu akka danda'an baankiin biyyaalessaa beeksiseera. Mootummaan ida'amuu waadaa uummataaf galee gara hojiitti jijjiiruudhaan harkifannaa piroojektootaa jijjiiramaan dura ture irraa gara furamuudhaan gochuudhaan hojii bal'inaan hojjechaa jiraachuu hoogganaan biiroo qonnaa Oromiyaa Geetuu Gammachuu himan. Kanaanis piroojektonni ariitiidhaa fi qulqullinaan akka xumuraman gochuudhaan fayyadamtummaa hawaasaa qabatamaadhaan milkaa'aa jira jedhan. Piroojektonni garaagaraa 28 magaalaa Gaarootti birrii miiliyoona 600 fi miiliyoona 50 oliin hojjetaman xumuramuun eebbifamaniiru. Hoogganaan biiroo qonnaa Oromiyaa Geetuu Gammachuu ergaa sirna piroojeektii kanarratti dabarsanii mootummaan jijjiiramaa fayyadamtummaa hawaasaa mirkaneessuudhaaf xiyyeeffannoo piroojektootaaf kenneen. Piroojektonni qulqullina saffisaa fi yeroo qabameef keessatti xumuramuudhaan tajaajilaaf banaa gochuu akka danda'es dubbataniiru. Kantiibaan magaalaa Gaaroo Naziif Mahammad gama isaaniitiin mootummaan jijjiirama hojiiwwan bu'uura fayyadamtummaa uummataa mirkaneessan hojjechuudhaan amantaa uummanni mootummaa irraa qabu guddachaa jiraachuu dubbataniiru. ETV afaan Oromootirraa oduun kallattiidhaan guyyaa kana isin bira gahaa jiru akkuma itti fufetti jira. Oduu maddeen alaatirraa argannetti wayita dabarru. Mariin US Ameerikaa waliin mari'achuudhaaf aanga'oonni Iraan Kwaatar dhaquun dhagame. Hooggantoonni Iraan marii nagaa US Ameerikaa waliin mari'atamuuf dursanii magaalaa guddoo Kwaatar Dohaa seenuun isaaniitu ibsame. Imalli gara Doohatti afyaa'ii mana maree Iraan Mahammad Bangeerii fi ministeerri dhimma alaa biyyattiidha Abbaas Argaachiin kuni kan hin eegamne ture jedhameera. Ministeerri dhimma alaa US Ameerikaa Maarko Roobiyoon tattaaffii Kaataarii fi Paakistaan taasisaa jiraniin Iraan waliin waliigaltee irra gahamuu akka danda'u ibsaniiru. Kuni kanaan osoo jiru US Ameerikaan Iraan irratti har'a haleellaa raawwachuun isheedha maricha irratti gaaddidduu uumuu akka danda'u shakkamaa jira. Torbee darbes jilli hooggantoota Kaataar gara Iraan deemee akka ture yaadachiisuudhaan kan gabaase Aljaziiraa fi BBCdha. Dhumarrattis odeeffannoo ispoortiitiin Ispeen taphoota waancaa addunyaa bara 2020